Saahiba rasuulaatu hundi sahaabotaa keessaa tokko lamaan maqaa rasii buta. Abbaa Bakrii faayiqa fakkeenya ummataa khayriin hundi isaa numarraa mul'ata. Dureessa imaanii hadiisa dubbata. Arjaa hireen kuufnee kan hundaaf rahmata. Waa hundara rabbiif rasuula jaallata. Argaa isaaniin quufuu yeroo hunda deebuta. Bakka isaan dhaqan hunda wajjumaan dhaabbata. Jara kurnan rabbii wareegeef jannata. Jalqabarra isaantu fuuldura dhaabbata. Eenyu hamma isaanii duniyaa saddaqata. Jihaanni jiraannaan waan qabu fidata. Aaliidhaaf maal dhiiftee yoo jechuu gaafatan. Rabbiin handiiseef jechuu jawwabata. Hojiin isaanii hundi garaa nama nyaata. Rasuularraan fagaatu isaaniif laphee baata. Wayita karaa wajjin deeman fakkaataan. Wahittu ka jedhee dura booda kaata. Ni shakku musiibaan eessantu kalaata. Akkas laphee baata yeroma hundaa'u wahdahu laa shariika lahu. Dubbii dubbii fidee karaarraa nan maqaa dubbii gaafa hijraan al tokko see tuqa duraan dubbatamus dide ammoo na quuqa Abbaa Bakriinii fi ergamaan Khaaliqaa wayita makkaan keessaa adeeman hubakaaf Kuffaarri Qureeshiin hubateera maqaan amma qabna jedhaan eessa baasaa dhaqa karaan hundi keenya eessa nurraa maqa situ faana beekaa jedhan yaa Suraaqaa. ይዘህ ታመጣለህ በአጭር ደቂቃ አለልህ ሽልማት ቀብደም ያትናቃ ገመዴ ኦልከኤ mirkaanee suraaqaan farda isaarra buhee olka'ee burraaqa. Dhaqee fuulleetti argee jara waame maqaan jarri kana sodaaf karaarraa mammaqaa argan Abaa Bakreen jedha yaa Khaaliqa. Nu dhaqqabuuf deemaa eessan fuudhee dhaqa hanfidaa kee haa ta'uu yaa ergama haqa maazannu qabisnayni sadaffaan Khaaliqa jedhan nabiin rabbi yoom hamtuun nu tuqaa. Jaalalli haqiiqa akkas maleen tahuu wahdahu laa shariika lahu. Saahiba rasuulaatu hundi sahaabotaa keessaa tokko lamaan maqaa rasii buta. Abbaa Bakrii faayiqa fakkeenya ummataa khayriin hundi isaa numarraa mul'ata. Dureessa imaanii hadiisa dubbata. Arjaa hireen kuufnee kan hundaaf rahmata. Waa hundara rabbiif rasuula jaallata. Argaa isaaniin quufuu yeroo hunda deebuta. Bakka isaan dhaqan hunda wajjumaan dhaabbata. Jara kurnan rabbii wareegeef jannata. Jalqabarra isaantu fuuldura dhaabbata. Eenyu hamma isaanii duniyaa saddaqata. Jihaanni jiraannaan waan qabu fidata. Aaliidhaaf maal dhiiftee yoo jechuu gaafatan. Rabbiin handiiseef jechuu jawwabata. Hojiin isaanii hundi garaa nama nyaata. Rasuularraan fagaatu isaaniif laphee baata. Wayita karaa wajjin deeman fakkaataan. Wahittu ka jedhee dura booda kaata. Ni shakku musiibaan eessantu kalaata. Akkas laphee baata yeroma hundaa'u wahdahu laa shariika lahu. Dubbii dubbii fidee karaarraa nan maqaa dubbii gaafa hijraan al tokko see tuqa duraan dubbatamus dide ammoo na quuqa Abbaa Bakriinii fi ergamaan Khaaliqaa wayita makkaan keessaa adeeman hubakaaf Kuffaarri Qureeshiin hubateera maqaan amma qabna jedhaan eessa baasaa dhaqa karaan hundi keenya eessa nurraa maqa situ faana beekaa jedhan yaa Suraaqaa. ይዘህ ታመጣለህ በአጭር ደቂቃ አለልህ ሽልማት ቀብደም ያትናቃ ገመዴ ኦልከኤ mirkaanee suraaqaan farda isaarra buhee olka'ee burraaqa. Dhaqee fuulleetti argee jara waame maqaan jarri kana sodaaf karaarraa mammaqaa argan Abbaa Bakreen jedha yaa Khaaliqa. Nu dhaqqabuuf deemaa eessan fuudhee dhaqa hanfidaa kee haa ta'uu yaa ergama haqa maazannu qabisnayni sadaffaan Khaaliqa jedhan nabiin rabbi yoom hamtuun nu tuqaa. Jaalalli haqiiqa akkas maleen tahuu wahdahu laa shariika lahu. Hayyee. Egaa daawwattoota keenya kabajamoo warri gartee amma dhuftanis baga nagaan dhuftan irra deebi'uudhaan assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh isiniin jecha amma ni eegalla namni gartee erga gartee liivii kana waraabnee baanillee dhufe. Dhageeffachuu waan danda'uuf rakkoon qabu, kanaa achi eeguu hin dandeenyu, ni jalqabnaa jechuudha. 200 uumama xiqqootu hafa. Akkasi. Egaa daawwattoota keenya kabajamoo, akkuma beekamu gaa torbaan dabre keessa Hamzaan viidiyoo sadi isinii waraabee, viidiyoon sadeen inni gadhiise san ajandaa taatee bakka hundatti maxxanfamtee, sheekota, ulamaa'ota hanga gartee darasaa amma barachaa jiranii hunda bira geessutti, akkasuma namoonni hedduun Hamzaa qeequudhaan, Hamzaa arrabsuudhaan, yeroo gartee viidiyoo isaa cinaa waan adda addaa waan gartee namatti hin tolle kaa'uudhaan viidiyoo sanarraa dubbatan isinis arkaa turtanii. Viidiyoo isaa ka jalqabaa immoo, viidiyoo inni jalqabee jalqaba irratti viidiyoo tokko waraabee ture. Viidiyoon inni jalqaba irratti waraabe san waa'ee gartee sahabaati. Viidiyoo sahabaa fi gartee qabsaa'oon keenya Rabbi rahmataa godhuu fi Jaarraa Abbaa Gadaa walqixa viidiyoo jee inni gartee waan gartee Aadam Haaruun ajandaa deemuu irratti inni viidiyoo takka gadhiise. Viidiyoon san nama hedduu dallansiiftee nama hunda bira geesse. Akkamitti gartee nama yeroo amma jiruu fi sahabaa ergamaan Rabbiitu ragaa bahee fakka isaan jannata seenanii wal qixxeessita yaani namni hedduun viidiyoo san Hamzaa hedduu qeeqaa turanii, viidiyoo san olii gad oofaa turanii. Osoo viidiyoon san namoota hedduun daawwatamaa jirtu irra deebi'uudhaan viidiyoo tokko dalagee irra deebi'e, viidiyoo tooba gubdu. Viidiyoo toobaa san irrattis namni hedduun hedduu dallanee, akkamitti tooba gubda? Anilleen cinaan jira, namoonni gartee sheekotiin gurguddaan Oromoon qabdu irra bilbiluudhaan, Hamza, dhugaadha. Toobni aadaa Arabaati malee toobni gartee Islaama bakka hin bu'u, shari'aa keessatti dirqama toobni gartee kan Islaamaati wanni jedhamu ragaan Quraana keessaas hadiisa keessaas hin jirtu. Garuu ammoo ulamaa'otaatu uffata, akkasuma sheekota babbeekamootu uffata, biyyoota gartee addunyaa Muslimaa addunyaa guutuu irratti jiranitti toobni akkasin laalama, hin gubini ja'anii yeroo Hamzaa gorsan arkaatiin ture. Namni hedduun irratti dallane. Osoo viidiyoon kun ammaasis akkasumatti daawwatamaa jirtuuti Hamzaan viidiyoo sadaffaa irra deebi'e. Viidiyoon sadaffaa isaa tooba uffatee akkuma gartee aadaa Suudii sanitti toobaan daansii taphatu. Viidiyoon kun kalee sanatti fakkaata akka gadhiifame akkasuma Hamzaa. Viidiyoon saniis kanuma daran nama dallansiise, hanga gartee doorsisa adda addaa waa hedduutu jaamaani ture waliin jirra. Kanarratti Hamzaanis waan hin godheef hin qaba. Anilleen yeroo hedduu gorsaan ture, gaafachaatiin ture, amma sittin himu, waan hin godheef hin qaba, waan san sittin hima, garuu fuula uummataa durattiin himaa jee ture. Har'a egaa kunoo qabadhee Hamzaa isiniif dhiyaadheetiin jira. Gabaabsinee mee isinitti hin dheereessu, tokkoffaarraan jalqaba. Gaafii hanga saddeetii takkaan qabadhee dhufeenis isinilleen booda kabajaa fi naamusaan eeydanii yoo gartee invite ergattanii yaadaan keessa mormatte taate isin hafeerra. Osoo arraba hin dheerannetti, osoo gartee waan hin taane hin dubbannetti jechuudha. Akkasi amma gaafii keenya gamanumaan jalqabna. Share nuuf godhaa isinin jenna. Hamza, atillee baga nagayaan dhufte. Anaa si afeera moo sin afeera? Siin afeera, siin jedhe galagaa. Anaa qabatee dhufe, garuu beekaatiin Facebookuma gartee ati viidiyoolee sadeen kana maxxansitee ajandaa goote irratti qabadhee siif dhufe. Hamza, gaafiin ani si jalqabu jalqaba irratti gaafii tokkoffaa gabaabumatti, maaliif sahaboota qeeqxa yookiin maaliif sahabootaa fi gartee Jaarraan Abbaa Gadaa wal qixa? Sahabootaa fi ilmi namaa kamuu ka shahadaa qabate wal qixa. Wanni isaan wal caalaniini sodaa Rabbii qofaanii jettee turte. Viidiyoo gadhiifte, viidiyoon san nama hedduu dallansiifte, akkamitti sahabaa fi nama san wal qixxeessita nama ammaa siin jaannii turan. Mee gabaabsi, maaliif sahabaa qeeqxa? Okay, irra deebi'uun assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga jiraattan ilmaan Oromoo addunyaa Rabbii uummata gubbaa jirtanii fi hordoftoonni kiyya, baga jiraattan isiniin jecha. Gaafiin obsaa akkuma isin dhageessanii duraan dursa dubbii bismillah, salaatu wasalaamu ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Ani waa'ee kiyyaa si ibsuuf jalqaba jechuudha. Namni amantii kiyyumaa hoo shakki irraa qabaniin se'a. Ani nama ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasuulullah bulu, nama Islaamaati. Karaa gabaabaa. Islaaminaan ani itti amane tana abbaan fedhe jechuudha ana dursee ka wareegamuuf hin jiru jeetiin yaada akkaan amanutti. Rakkoo isii tuquutiin wanni dhufaa jechuu yoo jiraatte. Namni ana dura wareegamuuf ni jira jee gonkuma hin yaaduu jechuudha. Islaaminaan sun immoo tanuma uummata kanaa wajji qabnu tana jechuudha, amantii islaamaa tana. Ammaan tana gaafii teetii yooniif hin deebi'u jechuudha. Gaaf takka Nabi Muusaa fi Nabi khaadimni isaa tokko beekumsa fudhachuudhaaf nama tokko barbaadaa turan. Namni suni Nabi Khadar jedhama. Deemanii yeroo isa bira gayanii, Nabi Khadar kun jechuun nama qarooma qabu Nabi Muusarra jechuudha, nama kutaadha. Beekumsa irraa fudhachuu bira dhufeeti osoo wajji deemanii, namni Nabi Khadar jedhamu kun waa hedduu balleessaa deema. Waan badii gurguddoo, nama ajjeesaa, dooniidha bishaan uree akka caccabtu godha. Kana hunda Nabi Muusaan kun obsuu fi dadhabe jechuudha. Namni kun jallataadha jeetiin, namni kun nama jallata jeeti dafee gizeenii fi Nabi Khadar kun doonii tana uru, "Maaliif doonii urta? Maaliif waan akkanaa dalagde? Ati waan hin taane," jeen. Sana booda maal jeen Khadar sanii osoo itti hin dubbatin jechuudha. Silaa inni isaa wajjiin eega deemee waan hunda dalagee booda waa ibsuufii fedha. Inni takkittuma dura dafee Nabi Muusaa sanuu nabiyyiidha. "Maa waan akkanaa dalagde?" jee gaafata. Amma qissaan isin himu kun Quraana keessa jira jechuudha. Achi booda Nabi Khadar maal jedhani? "Qaala innaka lan tastatii'a mayya sabra," jedhan. "Ati anaa wajjin obsitee deemuu hin dandeessu isin hin jenneeyi." Maaliif jennaan, silaa inni obsa qabaatee wajjin deeme, fedhu baatii ta'ee fedhu amata ta'ee wajji taa'ee beekumsa guddaa irraa barata jechuudha. Jirjira isaarraa kan ka'e jechuudha. Jirjira Nabi Muusaa irraa kan ka'e waa sadi qofa dalagee Nabi Khadar. Nabiyyallaahi Muusaanis wooma sadeen san qofa irraa baree, "Waan kanaan dalage kana osoo ati naan addana baaneen siin hima, waan kana eegaan sii hime fi ati asitti addaan dhaabbanne," jeeti if jalaan bise jechuudha. Silaa waan sadeen kana caalaa waan dila waan addaa waan sammuu isaatii olii irraa bara ture. Saniif jecha ani wanniin ammaan tana godhe jechuudha. Wanniin an godhu jiru ummataa jirjira jechuu barbaadeeti. Amantii islaaminaa tana eega hojii qabaanne, waan an dalagu kana silaa obsaan teessanii beekumsa guddaa qixa hin qabne argachuu dandeessan. Li'annahu awwaa'ee kiyyaa isin ibsuuf jecha nama barumsa amantii islaamaa guutuun guutuuf barate. Maalirraa kan ka'e, gartee huruuful hijaahiyyaa afaan arabiirraa ka'ee usuulu salaasaa, kitaabu tawhid, arba'iina, buluuqa, riyaada, tajriida, tafsiira nama qare jechuun. Ani akkana jechuun ammaan tana ani sheekha dirqama ammoo uf imaama uffadhee if beeksisee ani kun ulamaa jee achi deemee namaan barsiisaan kaayotiyyaa miti. Namayyuu kaayoo adda adda qaba. Saniif jecha amantii ofiin fayyaduuf hin baradhe. Wanni isin himuuf jechuudha. Wanni irratti hafe, alhamdulillah, guddoon isii jechuudha Quraana Rabbiiti. Namni Quraana Rabbii waa hunda beeynaan wanni kun akkuma waan sun akkuma waan dabalataati. Kanaaf jecha ani wanni dalagu hunda wanni dogoggoraan dalage takka illee hin jirtu. Garuu ammoo Nabi Muusaan, Nabi Isaan sallallahu alaihi wasallam alayhi salaami ummata isaatiin silaa jeeni, "Wahiin isinii himaa, sammuun teeysan bakkaan silaa waan fuul dura ganaa dhufuu ta'u isinii musan hin geenye," jeen. Inni sunuu gizee wanni sunuu dhufte, wanni isinii himu kun gizee dhufte ifiif karaa qaceloo isin yaamti jeen. Nabi Muhammad itti himuu barbaadeeti inni. Uummanni yeroo sanitti isaa of qeebalaan jiranii, nabiyyiin isa boodaan dhufu yoo itti himan sammuun isaanii qeebaltu jechuudha. Waan akkasiiti kun beekumsa gurguddaa isin barbaachisaan isin jaa. Ani wanni niifiin toomni gaafin teeta dura Gaafin jalqabaa maaliif sahaabota? Saabotaa fi namni Rabbitti amane wal qixa wanni hin jeef, Rabbiin namni inni nama hundarra caalchisee dubbate Nabi Muhammad qofa jechuudha. Si galteemi nabiyyoota isaa jechuudha. Nabiyyoota isaa wal caalan dila nabiyyoonni. Uumaa ammaan tana nuti Nabi Muhammad waan taaneef jecha Nabi Muhammad nama hunda ni caala. Nama hunda sanii gaditti namni Rabbitti amane hundinuu wal qixaa Rabbii ji'anaa miti. Si galteemi yaa ayyuhal ladhiina amanu innaa khalaqnaakum min dhakarin wa unthaa. Isinii galteemi maaluma jeetin isinii hima. Saniif jecha namni wal qixa. Anaayata Quraanaa kana ragaa godhadheetiin isa kanarra dhaabbadheetiin akkaanii fi namni wal hin caalle waan inni Rabbi irraa dhagaheef jechaan, ilmi namaa kuni wanni inni wal caaluun sodaa Rabbii, taqwaa qalbii keessaa qabu qofaan akka wal caalu waan inni Quraana irraa dhagaheefin namni kun hundinuu wal qixaa jee. Dhuga namni amantii keessa walirra laffa'uu danda'a. Laffaatiin isaatis sawabaani katabamtiif. Akkuma gartee ati immoo fakkeenyaaf narra dadhabdee, narra amantii tanatti dadhabdee wareegamteeni sawaabni kee guddaa. Garuu ammoo sawaaba narra qabda malee naafi ati sodaan Rabbii an si caaluu hin danda'a, ati na caaluu dandeessa, san Rabbi kan murteessu. Fakkeenyaaf si fuudha. Tujjaarotiin yeroo qabeenya qabanii yeroo Rasuulli jirutti maallaqa isaaniitiin hedduu sawaaba dalagatan sadaqatanii. Miskiinonni hoo qabeenya hin qaban. Maaliini sadarkaan isaanii kuni sawaabni kun isaanii kun walitti qixxaata? Rasuulli sallallahu alaihi wasallam subbuha gartee subbuha godhaa, Rabbi qulqulleessuu, zakkaraa, zikrii kana heddummeessaadha, kunuu sawaaba isiniif heddummeessaa jeen. Sadarkaan namni sawaabaan wal caaluu danda'a. Garuu sodaa qalbii keessaatiin namni abbaan fedhe waliin caaluu jechuudha. Sodaa qalbii keessaa san qofa laaleeti anaa fi obsaa Rabbiin karra caalu beekaa jechuudha. Tanaafiin namni kun laffaatii amantii Islaamaa keessa qabaatus, sodaan Rabbii hin beekamtu, namni madaaluu hin danda'u, laffaatiin hin madaalamtu sodaan Rabbiiti. Wanni kun wal qixaa je'ee dubbadhe malee, an akkasuma nabi eenyu Abubakar Siddiq fi Jaarraa Abbaa Gadaa laffaatii isaan amantii laffaanii wal madaalchise. Qalbii isaanii keessa ka beeku Rabbiin siin jee malee, an ammaas Jaarraa caalan jenne. Isinii galteemi? Waa Jaarraan qalbii tana keessaan sodaan isa caalee kan beeku Rabbumaa. Waa ammoo Abubakar Siddiq isa caalee kan beeku Rabbumaa. Garuu ammoo amantii Islaamaatiif namni laffe, namni dhugaan dalage sahaabota Rasuulaati sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu sawaabaan dachii fi samii. Qalbii keessa ammalleen isinii ma Rabbii je. Isinii galteemi? "Inna akramakum indallahi atqaakum" je Rabbiin. Namni irra caalaan keessa wanni na biratti sadarkaa walirra qabdaniin sodaa qofaa jechuu. Ammallee gajjabeessatin isinii hima. Namni wanni wal caaluun sodaa qofa. Umrii, beekumsaa fi wanni laffaatiin ati amantii Islaamaatii dalayde sawaaba sii guddisti, jannata keessas sawaaba sanii wajjiin wal qabatee jannata irraa olii jannata sadarkaa qabaami, jannata badhaafamuu dandeessa. Garuu sodaa Rabbiitiin namni takka Islaaminaa laffee si caaluu hin dandayuu, kanuma jechuudha deebisaan gaaffii tokkoffaa. Okay, bareedaadha. Garuu anam waanumaan Quraana keessatti dhageen isinii hime, isiniis akka itti yaaddanitti, akka itti dhageessanitti, akka Quraana dubbistanitti fudhachuun mirga keessanii jechuu barbaadeeti. Okay, bareedaadha. Haala gaariin ibsite gaafii tokkoffaa. Gaafii lammaffaa namoonni hedduullee gaafachaa turanii, gaafuma namni gartee gaafachaa turan yeroo viidiyoo isa waraabdu komantii jala fudhachuun intanallee si gaafachuu danda'a. Viidiyooma sanitti aansitee viidiyoo gartee waa'ee gartee sahabaa qeeqxe jaanis gaafachaa turan sanitti aansitee tooba gubde. Viidiyoon tokko mul'atee ture, sii gartee tooba gubee deebi'ee salaatu. Deebi'ee ani roofu Islaama, yeroon tooba gubu sanis ammallee yeroon gartee salaatu jiru kun Islaamaa jette. Achirratti deebitee wanni ati dubbatte, namni hedduun viidiyoo san laalanii, okay, erga tooba gubdee, tooba maallaqaan bitattee, erga aadaa Islaamaa irratti maaliif maallaqa kee israafa goota? Lammaffaa wanni gartee gaafii irra deddeebi'anii gaafatanii, maaliif uffanni ati uffachaa jirtu sanis ka faranjiiti, kunis ka arabaati jaanii waan kana gaafatan, mee tooba maaliif gubdee gabaabsi? Okay, gaaffii bareedduudha. Tooba wanni gubeef karaa gabaabaa jechuudha. Akkuma harree kun tana siime, amantii Islaamaan jechuun Rabbiin maal jee? "Huwa sammaakumul muslimiin" jee. Ammallee "waradiitu lakumul Islaama diinaa" jee. Wanni Rabbiin maqaan Rabbiin nuuf kanne Islaaminaadha, Rabbitti amanuu keessatti. Islaaminaan tuni loogoo hin qabdu, mallattoo hin qabdu, asxaa hin qabdu, waan takkallee hin qabdu. Sii galteemi? Saniif jecha namoonni hedduun yeroo hedduu viidiyoon inni ammaan tana post godhee gubee kuni jechuudha. Post godhee tooba gubee post godhe kuni Chaayinarraa dhufnee torbaan takka keessatti waraa Abriil guyyaa 6 jechuudha. Ammaan tana immoo Agostii dhumateeti September seenuu deema. Yoo xiqqaate ji'a 5 jechuudha. Wallaahi wabillaahi isiniin agarsiisa jechuudha. Viidiyoon gizee waraabbame taarika waraabbame wajjin sa'aatii wajjin see kaa'ama jechuudha. Ati ni beekta jeetii yaada. Namoonni biralleen kan ragaa naaf ta'an baay'eedha jechuudha. Ijoolleen social media irra jiran ka gizeen waraabu nu arganillee jechuudha, ragaa kanaaf ta'anii. Awwanniin kana dalageef yeroo dheeraadha, ammaan tanaa miti. Yeroo dheeraa keessa waan takka, fakkeenyaaf namni tokko gizeeniif itti amanee yeroo dheeraa irratti dalagatee itti fayyadamee aadaa godhate, waan sana afaanii yoo himte furmaannis hin dhufu. Faallaa waan sanii yoo goote, wanni suni akka gartee ati barbaaddu sanitti ifa sii bee nama hunda bira sii gaha. Awwanneen kana dalageefis akkuma sin amantiin Islaamaa looguma hin qabdu, namni loogoo qabdi jee ulamaa'ee miti, wanni feete haasaa baatu. Ragaan Quraana Rabbii ni jira, ittuma waluma agarsiisu. Hadiisa Rasuula ni jira, waluma agarsiisu jechuudha. Kanaaf jecha toomni uffanni adiin Arabaatii fi imaamni koofiyaan wanni an gube kuni amantii Islaamaa keessa hanga xurii qeensa jalaa kana takka sadarkaa hin qabdu gonkumaayyuu jechuudha. Uffanni an amma ofirraa qabu kunii fi toomni sun wal qixa ibaadaa dalaguu keessatti. Sii galteemi? Amma kana uffadhee deemee salaatee sawaabni kiyya 10 irraa gara 8 gadi immoo, fakkeenyaaf 100rraa gadi irratu, 1000rraa gadi irratu. Tooba godhadheef 1000rraa 2000 naan ta'u. 100rraa 110 naan ta'u, na duraa wanni qannasamaa wanni dabalamaa takka illee hin jirtu jechuudha uffata keessatti. Rabbiin wanni jee, "Qaama keessan sattaradha" jee. Satrii wanni godhamuuniin uffata qaama si sattaru hunda. Malee hattaa dubartiinuu jechuudha. Gaafa Rabbiin gaafa ayata buusu jalaabiiba uffata keessaniin gartee qaama keessan sattaradhaa jee malee uffata gosa kanaatiin kanaan godhadhaa hin jenne. Yeruma san gartee saabonni Rasuulaatiif akkasuma mu'mintoonni warri Rabbitti amanan hundi isaanii dubartoonni huccuma qaban dhoosanii shafanachuu eegalan jechuu, akka ayata Rabbii dhagayaniin sattarachuu eegalan jechuu. Kanaaf jecha wanni mallattoo uffata Islaaminaa ibsa addunyaa tana gubbaa hin jirtu. Garuu amantiin Islaamaa Nabi Muhammad irra buute biyya Arabatti. Arabni kun istaayila aadaa uffata isaanii keessatti tooba uffatan. Rasuulilleen tooba uffata. Kanarraa kan ka'e namoonni.